Takka nu harkaa dhabame horii maatiis nu harkaa hiituutti rakkina cimaa keessa jirra gaa rabbummaa eega isin arganne gaa rabbi nu haa gargaaru. Ijoolleen saddeet. Jiru abbaan manaa amma bira. Abbaan manaa jiru. Abbaan manaa mana irra facaasee kutee jeela mana gala. Obsiif jajjabeessi jallaa. Haasee. اللهم اسقنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم اجعلنا سحابا آمين. كثيفا آمين. دلوكا آمين. قطقطا سجلا يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتنا في خبجمو. الراس كنو انقد برقا دمتو تجرا. الران أنا قمتشيس ما تداب جرا. أسير رئيس أردا ومن خينيا لمين تينيا أردا شن يا أردا جها قلتو حالها ما خيس جرا. حالها ما وجاجنو. لفتنا ني أقول. أكلت كده ودامي. لفتون لفا أكuma dur barametti qotee bulaan rabbi abdataa gabareen teenya rabbi abdatti hoggaanii fi yeroon dur rabbi roobuu san geesse waan qabu horii qabaatu makiinaadhaan qotuu qotee shanyii silaa manatti hambifate ta shanyiidhaa san baasee waan silaa ilmaan baatii hanga takka isa bulchullee as keessa gannaqa. Tabaranaa addaa achumatti gadiin uste akkuma dachii deengadda waliin laalleetti jechuudha. Kun akkana fakkaatti. Yeroo ammaa kana keessatti lafti akkana fakkaattu hin jirtu. Amma lafti tun lafa midhaan irra facaasanii jiran soomana keessa facaasan. Akkasii facaan akkuma biyyi itti biteessanis soomana keessa facaan facaate soomanaa fi as jidduu hunoo hangaroo meeru jirti ilaala lafti tun biyyuma tana goggoysuu malee waan biraa takka illee hin goone. Kanaaf lafa tana namaatu jiraata jireenyi isaanii waan gabbahanii ala gannaqan kana booda manatti ol deebisan. Wanni tun yeroon isii yeruma tana masnoon qabanii haalli amma keessa jiran haala fokkotaadha haala horiin du'u ijoolleen jala boochuu akkuma isinuu quba qabdanii miidiyaa irratti agartan san nuti amma wanni dhufneef qaamaan keessa dhaabbannee isin garsiifna hunda rakkoon jirti jaan san inshaallah amma aanaa lama dheenee jirra yeroo gabaabduu booda hara gaara mul'ataa san harargee ba'aa harargee lixaa akkanatti yoo dandeenye baalellee yoo dhaqu feesanii dheenna amma immoo bakka silaa dhukattee bakka namni hin dhufin tajaan hararraa lafti tun kiiloomeetira 60-70 taati isaa dheertuu deemnee dhufnee gaara keessa jechuudha karaa carcar kanaan gammoojjii akkana gabbuunee daka karaa gaaleetii laga gaaleetii bira dhufnee jirra nama lafa beekuuf jechuudha. Akkasii mee namoota warra biyyaa sheekan biyyaatii hojii jirraa haala biyyaa keessa jiru akka nuuf ibsan kabajaadhaan isin afeerra. Sheekh Junaidi jaaniin sheekha biyyaatii warra as jiraatu warra qabatamaan jiruu tana jiraatee harkarraa akka keenyatti warra oduu dhageenye. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد akkasuma akkuma obboleessa kiyya jedhe biyyi tun gaafa duraa asiin dura matadhaaf jabaachuu hamma isin dhuftan kuni gaara mul'ataa irraa kaasi daduun gaalaa tafe amtu harree fi amtu biyya tana aanaa xulloo aanaa doobbaa aanaa masalaa akkanumatti oofi gaa asiin hanga oborratti amma manguddoon gaa ni jirti amma gaafa duraa bulchaa wal dabraa gaafa duraa daduu jira daduu gaalaa gurguree tanaaf tarreedha gaara mul'ataa irraa asii bakka bishingaan irraa galu namuu beeka araddaa jawaachuu yamtanaa fi duwida mataraaf hanga kana hanganuma tammaa irra kana taa'e tuni Bishingaan biyya mara qubsa jechuudha. Bishingaan gooroo tana waan harargee bahaa jaha tokkoo fi harargee lixaa tana jaha tokko aanaa ciroo irraa kaasi gaafa waacuun tolte malee bakka biitti jiraattuun asii jechuudha. Har'a harka namaa eeggattee. Maantana. Dachiin gaafa duraa qotamtee irraa nyaatan sun hanga kan qotamne gaafa duraa hariibaa horii irra tiifataa waa xiqqeessoo qotatanii. Gandi guyyaa lamatti ooleetuma ooyiruu amma an qotu tana waa xiqqeessoo qotaa abboon gaafa duraa wallaahi rabbi rahmataa godhu waa xiqqoo qota. Taniin an qotuu irra guddoo ammaan tana. Sani guyyaa gandi guyyaa lamatti oola gandi guutuun. Har'a akkana jirti jechuun tanaafuu namu waan namatti himatanii miti. Tanuma dursaani numaatu walleen daangaa muka abbatan buluuk tuqeensa daangaa dabre rabbitti. Tawbaa beeyladaa gaafa duraa dhadhaa fi deema biyya tana jiru aanan biyya tana jiru. Ni ajaa'iban wallaahi lafuma xiqqoo hanga kana. Har'a immoo saniitu har'a rakkoo keessa jiraatee tatti. Kanaafuu wanni jabduun waan namni waan namaa godhuu miti. Ammoo warri gartee ammoo hirmaatellee hunda rabbi isaan haa milkeessu. Milkii addunyaa akhiraa rabbi isaan haa milkeessu. Warri yaadaan deeggarilleen ka gartee afaaniin deeggarilleen ka qabeenyaan bira dhaabbatillee hunda rabbi isaan haa milkeessu. Ta isin duraan takkaan harkatii rabbi isin haa kennu. Bakka jirtanii rabbitti soliyyaa fi harka keessanis dirqama lammummaadha akka diriirfattan isin jechaadha. Sheekhni keenya Sheekh Huseenaan Quraana majlisa guddaa qaban magaalaa Dagaagaa keessatti maal fakkaata haalli rakkoo biyya kana jirtu kan isa dhagahame sheehin isin haa ibsu. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kun silaa irra guddaa gartee gaa oduun barbaachisu argamee dirree hundi irra bahee ilaaluu jirru haalli yeroodhaa gartee gaa sodaachisaadha. Tanumaaf gartee gaa silaa akkuma sheeyinni keenya nu haasa'e biyyi sun dur biyya shuunaa jedhanii boolla dur manguddoon boolla shuunaa inni jirti shuunaa boolla gurguddoo jidduu tulluu hambisanii moggaa asii bal'isanii midhaan kintaala meeqatti na jiru. Hargeessarra dhaabanii dur amata meeqa yoo abaartee illee namni irraa nyaata. Dabree bakki sun akkan irraa hafatamne boolla guddoo jechuudha. Namni harkaa gallaatee waliin dhaqqabne tulluu gidduutti hambisaniiti shuunaa jedhanii jirti Oromoo manguddoo dura shuunaa jedhanii. Bakka namni gadi hin bu'u jechuudha waan akka boolla xiqqoo hidhaatii miti. Inumaa bakka akka masalaatti waan ittiin gabbu'an qabdi jechuudha. Waan ittiin gabbu'an qabdi jechuudha. Dallaafuma tanarraa shuunaan sun meeqa naqamtee callaan hedduu irraa oomishame. Har'a ammoo bara baraan deemee gartee gaa shuunaan sun matumaanuu dhabamtee cufamtee jechuudha. Xixiqqoon dur akka gartee gaa qabriitti wal geessee jirtullee dhabamtee amma gartee gaa midhaan madaabaraadhaan manatti kaayamee jechuudha. Kuntaaluma 2, 3, 4 akkanumatti. Bara baraan deemee. Sadaqallee itti godhuu dadhabaa takka jibbaadhee bakkaan amma halkan intanatti isaatiin biraatee buutee maddoo Maqaan kiyya Khadijaa Buusaan naan jedhu. Ijoollee meeqa qabdan? Ijoolleen 8. Abbaan manaa jiru. Abbaan manaa jiru. Abbaan manaa manarra facaasee kutee jeela mana gara. Obsiif jajjabeessi jallaa. Akkuma amma agartaa jirtan obboleen teenya adda Khadijaa Muusaa jedhamti ilmaan 8 qabdi. Abbaan manaa ijoollee 8 irra gad naqee deeme garaa waa dhalee bakka biraa dheetu dhabdee waan gootu dhabdee maaliif dalagadhe jetteeti dubbachuu dadhabdee haatee fuutee rakkoon akkuma harkaa jirtan kana. Rabbiin jabaadha rahmataan dhufee isaan dhaqqabume rakkoo jirtu waan Ijoollee ammaan tana sadiin qaba. Tana tarraffaadha. Rakkoo tana duraa jimaadhaan inni irraa dhiibaa ture. Amma immoo waa takka takkoon na dhuunfattee jirti. Waan narra baay'atteen. Aduu kaleetiin manaa ba'e. Rakkoo ilmaaniitiif na duubaa dhumanii jeetiin aduu kaleetii eegam qoonqoodhaan biraa ba'e manatti hin deebine jechuudha. Rakkoo ala jira. Dhimma tana kayitaan xaasaadhaan kadhadha jee akkan dhufettiin dhabee midhaan lafan jiru akkasitti bahee ala jira jechuudha. Akka anti mana galuu dhabee. Abbaan manaa? Abbaan manaa nama guddaadha. Kuulillee naa dalaguu hin danda'u. Ilmaaniif isa dhiiseetiin biraa deemee rakkoon manaa na baafte jira. Akka deemeetiin itti dalagaa yoon dalagaa argadhe yoon dhabee immoo firaa kadhadhaa jechuudha manaa baate jechuudha amma. Manaa ba'e waan hin dalaguunis hin dhabee waan harkina duwwateef ifirraa hin magaalaatti na keessa dhufee itti kadhadha jeetiin midhaan lafaa dhabee akkan itti galu dhabee as jira jechuudha. Garii abbaa manaatu itti waa barbaada qote garii haadha manaatu itti waa barbaada jee deemaa jira. Rakkoon gaa uummata harkaa qabdu akkuma amma harkaa jirtan kana kan dubartoonni keenya kan isin bira gahaa jiru kana inshaallah. Isinis hanga dandeessanitti keessa isin diriiraa Rabbiilleen rahmata isaatiin diriiree uummata kana mana isaaniitti Rabbi isaan haa dachaasuu beeyladaallee ta dur daran bakka Rabbi haa buusuuf jennaa akkuma dur biddeen isaanii sheerii ture nama hunda wal ga'u biyya hunda ka wal ga'u Rabbi haa taasisu lafti isaanii lafa bal'oo qabanii lafa mishingaa taatu lafa boqqolloo taatu lafa waa hunda taatutu as jira lafti tun barbarees taati lafti deemaa fi dhadhaa qabdi aannan qabdi lafa san Rabbiin roobee mukattis magariisa lafattis magariisa Rabbi haa deebisu jechaadha sagantaa keenya kan guyyaa har'aa Waggaa kana jechaa turru. Jara keenya uummanni kun uummata sanafii yoo uummata harka dalagachuu dhabee qabeenya dhabee miti uummata dur darasaan isaan biratti dhiyeessitu sheekkan isaan biratti dhiyeessan warra majlisa qubsiisu warra masgiida jaaruu ture santu har'aan tanaa harka namaa mudatee Rabbiin gaa har'a qabaadhu boru dhabiidha murtii Rabbiiti. Amma hoggaa ganda kana akkana haasoynu asumarra dhaabbadhaa araddaa waa'u aanaa waa'u godina hongee bu'e jaan hunda akkanuma nu madaala. Akka jira uummanni keenya warra hongee dhabe jaan sun hundi uummata akkanaatii fi kanarra hamaati. Kanarra hamaatii jira. Lafa gadi hin buune sirriitti nuti. Dheengaddaas taayifee hoggaa dheeyne gadi hin buune gabbu'aa bakki hamtuun asii miti asiin nagaya nuun jaanii nuti dhabee bakkoota dafnee waliin ga'uu waan barbaanneef karaa makiinaatis hedduu waan hin mijanneef gabbuun nu mijatuu dhabee deebine jechuudha. Asii gadis karaa makiinaatu sirrii gad numaan deemne malee hanganuma asii gaditti dubbiin hamtuudha. Akkasii mijira keessa. Manni hedduu asii gaditti irra hamtuudha. Tun amma bakka jalqabaati. Viidiyoo isin garsiifne olii tanaan laal akkuma daangaa dheengaddaa sani. Asumaan asii ol ganna godhee Rabbiin asii gabbuna godhu jira. Tana Rabbiin tana mokkoreen barana. Kanaaf horofaa fi haroo keessa gaafa kaan dhukkee makiinaa tana duraa darbi jenna haruma kana irratti oduma deemnummaa sama dheengadda aboo dhoqqee tana suuta ji ridoottaatti naqadhu. Sheekh Haydariin nuun oofuu ture makiinaa. Ridoottaa keessa buusi makiinaa waan tana irraa bu'aa onna hojii dhiibaa odoo jennuutuma makiinaan takka dura qote dhukkee tana makiinaan sitti hin kaasin dura dabri jennaan ammas. Akkana jijjiira Rabbiin amri. Kanaaf Rabbiin warra Rabbiin dirmatuuf Rabbi isin haa godhu rakkoo teessaniif Rabbi isin haa dirmatu namoonninis waan Rabbi isin harka kaa'e waan Rabbi isin dandeessise waan gartee Rabbi irratti hisaabbattan dirqama lammummaadha sadaqallee miti kadhaa miti tun waan borus mudatu hin beeknu atillee namummaa si gargaara namaatu namni namaaf hafana namni waan itti wal gargaaruu qabaa lammii teetiif dirmadhu siin jennaa ani hanganaan jabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka bakka kuulii dalagatu qabu waan kuulii dalagatu san irraa waan danda'u waan isaan amma kuulii dalagan jedhan namuma kuulii isaan dalaysiisus dhabanii jiran. Daawwiin aanaa gammachiis godina Harargee lixaa aanaa gammachiis zoonii kaasee ijaa mata dhaaba dhufnee guyyaa irraan tanaa daawwanne kana fakkaatti mee Shee Ibraahim goolaba irratti maal jaani laga kana keessa turan gaa'ii maaltu jira isinis rakkoota uummata wajjin qooddachaa uummata keessa jirtanii mee ishee kamaa jirtan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyyaas Shee Ibraahim naan jedhani rakkoon as keessa jiru rakkoo guddaa. Kan ammoo as keessatti kaasitti barsiisaa Quraanaati. Ilmaan namaa baay'een barsiisaa jira. Akkasumatti immaas baay'eedhaan erga jechuu karaa majlisa kitaabaa. Namootuma ifi waan nyaatee dhuguu dhabe rakkoo guddoo keessa jiru kana ilmaan isaanii majlisa keessa diidee jiran. Namoonni guddaan obsuu hin dandeenye ilmaan achi sheekh akkam taana jiru majlisa jiraate asii haadha abbaan isaanii qoonqoodhaan agabuudha bulaadhaa jiran. Isaan achi rakkoo jiran ilmaan immoo. Kaasna bira dhufee na irra qarawtuun lallaaftee quraana irra dhaqatuu dadhabdee akkaan godhu wallaalee rakkoo hamaa namarra akkaan harkaadhaa jiru waan ajaa'ibaati jechuudha. Ilmaan namaa waan guututti na bira dhufu jecha. Mana manarra akka jiru na bira dhufa. Hundi barnoota quraanaatiif barsiisuu ittiin jira as keessatti na bira dhufti. Ta dhufte tun hundi beelaan dhufti. Ta beelaan dhuftu tana rakkoo takkallee irraa hiikuu waan hin dandeenyeef. Akkasumatti rakkoo isaanii waan hin godhu wallaalee hanga amma qaraatiin tun dhiifamteefirra namuu karaa Rabbi baasee haa ba'u jennee qaraatii dhaabuu dhaabnee karaa yaada yaa'uudhaa bira jirra. Akkasumatti ta qaraatee quraana fixu jira. Nama haadha abbaan akka qabaniitu quraana bitanii fi beeytee waa irra qaraa'isan. Akkuma quraana aliifaa quraana juuzii ammaa buufteen quraana dabdee akkanuma duwwaa akkaan godhu wallaale naguma akkanumatti firraa waliin ciisaa oolu jirra. Tadiidii jirtu rakkoo guddoorra jirti. Taas haadha abbaa bira jirtu rakkoo guddaa jirti garuu furmaata rabbi malee namni qabu hin jiru kanarratti inni furmaata qabu nu haa dirmatu du'aayii ammoo akka jabaa nu godhaadha waan danda'amu irratti hundaa'u gama quraanaatiinis nuti nyaata qofa osoo hin ta'in quraanaafis hedduu gargaarsa guddaa barbaanna. Bitatuu dadhabnee haadha abbaan waan takka waan riiraa lama kattiin bitan hin qabani. Amma birra ijoolleen quraana fitte barnootaaf jecha na bira rakkatuma wajjin tatteessituun waan itti qara'u dhabuudha wajjin akkanumatti tattaaraa jirra rakkoo hedduu amma dhiiroo akka uummataan kajuu rakkoo guddaa keessa jirra tadiitaati akka goonu wallaallee taas jirtu akka goonu wallaallee firraa ayyee diinuma kana hoogaa akka goonu wallaallee firraa rabbumaatu akka godhan harka godhuu deemaa firraa matuma keenya baasuu jechuudha. Hoggaa bikka hartee bulchiinsa addaadhaa jiru dhufne namoota ilmaan haadha ilmaan fi dhiiftee biraa karaa kutte guyyaa meeqa geesse ilmaan kayitillee irra dhumu jiru bikka rafutti achi namni guuree fide asitti koshoorootti bibbinne namni akka walirra jirani. Imimmaan namni kun qabatu dadhabee akka waan namni du'etti bo'aa oolle dheengaddaa. Wallaahi billaahi osoo harkanii waan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Kanaaf wanni as keessa jiru rakkoo guddaadha akkasitti gartee kana waan nuti himnee fiduu dandeenyu miti garuu xiyyaatan rabbuma eega dhuftan isinis obboleeyyan waan rabbi isin dandeessiseen akkasitti furmaata tattaaffii guddaa nu godhuudha qabdanii kana isinit dhaabbannaa eega rabbiiti garuu rabbi nuti isinis inni abdannaa eega rabbi tokkichaati kanaafuu rabbi nu kadhadhaadha akkasuma waan dandeessanii nu bira dhaabbadhaadha gama gartee waan hin rabbarsiifnuutiif waan gartee immoo nyaatanii ilmaan kun ittiin barnoota kanallee tarkaanfatuu danda'an. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ergaa ijoo dabarsan namni kun beela qofa himatutti hin jiru. Beelti silaa amantiillee nama irraanfachiifti. Beelti silaa quraana nama irraanfachiifti. Beelti barnoota nama irraanfachiifti. Kanaa hundaa wajjin quraanallee ka dandeessan waan deeggarsa goota madditti nu maddii dhaabbadhaadha. Majlisa 6 ol bakka quraanaa qabnaa jaanii. Kanaas namootuu gaa kan ji'a kaaniin mirqaanu kan ji'a kaaniin mirqaanu nama adda addaa nama waan rabbi isinii laaffiseen akka uummata kana maddii dhaabbattan aanaan gammachiis miilli jalli kana fakkaataa akka dirmattaniif isinin jalla. Maqaan kiyyallee Mahammadee Aliijiitiin jedhama. Gaheen hojii kiyya bulchiinsaa fi nageenya. Bulchiinsaa fi nageenya araddaa mata dhaab kana jechuudha. Bulchiinsaa fi nageenya araddaa mata dhaab wachuu diimaadha. Uummanni amma bulchaa jirtan kun maal keessa jira hawaasa isin jala jechuudha? Amma bulchaa jirru kun hongee jabduu keessa jira jechuudha. Maaliif namni maatiin namaa ta'a muka jajjabaa guurreettee maatiin jajjabarraa buutee qaartee duutee hunda jira jechuudha. Maaliif muka osoo horii jiru namni keenya amma tana mukuma kan laalaa ijummaanuu mukanni muka ciranii fitan jechuudha osoo horii guuran. Eega horiif guuran osoo akkatti yaade ijaanni gartan jechuudha horiidhaaf guuran jechuudha muka kana. Fixangaa. Muka fixaniit asii deemanii godaanan jechuudha. Godaanan aanaa kana keessa ol. Biyya bira geessanii qabanii fira bira geessatan gonkoree. Eega asirraa ol godaanan karaa siree qalloo kana akkatti ol godaansisan horiin kan hafee ol kuchiisan jechuudha. Hundumee dabre kan ol dabarsan jechuudha. Sunuugaa lafa duraan hin beekne dhaqe ni jiraata ni du'aa addan baane jechuudha. Sababa kanaatiif rakkoo akka ajaa'ibaa jira jechuudha. Asumaan qaamni nageenyaa gaa akkanatti nu bira dhaabbattanii har'a asitti akka sagantaa kana bifa bareedaan gaggeessuun nu wajjin taasisaa turtan mee maaltu as jira as keessa gaa olii gayyaataniiti biyya kana keessa nageenya eeguudhaan namni isaan hedduu laffaatanii namni isinirra deddeemu hin jiru rakkoo ganda keessanii haa abbootiin keessan ibsu dadhabdee kana maal ibsitan? Rakkoon ibsinu nuti immoo milishaadha. Milishaa bakka gisee ganda keessa deemnu rakkoo hongee kana namni bakka ulaa cufaa teessu malee namumaan gorre gisee biyya keessa deemnu bakka if jibbaa deemnu jechuudha nuti immoo milishaa hirkifnee gallee bakka foolii goona jechuudha yaada jira nuti immoo akkaataan bakka biyya waa qabdu bulchitaa biyya waa qabdu keessa deemtee gammachuun deemta. Gara deemnee bakka biyya diimtuu sana keessa deemnee gammachuudhaan deemuutti hin jirru rakkoo hongee cimaa jira jechuudha maatiin keenya. Qaamni milishaadhaa qaamni nageenyaa akkuma amma isin gartan kana maal jechaa jiran nama waa qabu namni bulchaa nama waa nyaatee bulee namni irra bobba'ee qaama mootummaatii wajjin walitti dhiyee deema. Uummanni kun mana dhaynee dhabaa jirra. Nulleen hojii tana dhaabnee eessa dhayna kan jiru ofiifuu yaaddoo keessa gallee jirra kan jiru ergaa dabarsanii turani. Akkuma gaa amma ergaan isin bira gaa turte ergaan qaama manguddoorraa qaama nageenya biyya kanaatirraa qaama bulchoota aanaatirraa isin bira geesse kana dhageessanii uummata keessan kana waan qabdaniif akka dirmattaniif ergaa isinitti dabarsinaa. Hongoon aduudhaan horiin beeyladaan akka jirtutti nu harkaa dhumte. Maatiin qabnulleen nu duraa hiitoyte haalaan hongoo. Abshira. Rabbumaan isin haa dhaabbatu. Maatiin rakkanne. Maatiin rakkanne hanga yaa Rabbi jennee horiis akkuma jirutti waa takka harkifne waa takka nu harkaa dhabame horiin maatiis nu harkaa hiitoyte rakkina cimaa keessa jirra gaa Rabbummaa eega isin arganne gaa Rabbi nu haa gargaaru. Abbo. Abbaa eenyu isin jaan abbo? Abbaa Mahammadii? Akkamitti qishni deebiftanii? Haaya. Ijoollee meeqa qabdan? 11 jira. Haalli jiru maal fakkaata caamsaan kun? Haaya. Haaya abbo. Haalli nyaataa fi dhugaatiidha hedduu rakkisa konkoon amma. Ijoolleen amma isin gargaartu duraan isin. Jirtu sabni kutte. Irraa yaate. Baqa yaate. Haaya. Ol kutte karaa. Ammoo beela jirtan. Haaya abbo. Ammaa beelumaa akkanatti isin laaffisa. Akkuma amma ragaa bahaafii jiran beelaatuutu akkanatti abboo keenya kana laaffisee jechaa jiranii beelti namaaf nafattu ijoolleen daa'imni dalageetiin fidaa dhiisii ta'e ibiddarra jirtu bilchaattu jirti eeggadhuun namaa nafattu namni ilmoo qabu ijoollee qabu ni beeka. Rabbiin hortee teessanitti jiru teessanitti beela hin fidini rakkoon as jirtu tan beelaa tan dheebuudhaa hamtuudhaa ummata keenya bakka jirtan yoo teessan jirtan kan raftan dammaqaa kan teessan ol ka'aa kan ol kaatan deemaa ummata keessan kana dhaqqabaa waan qabdaniin rabbiinis dirmatee akka dhaqqabu leelii dhaabbattanii rabbii keessanii boochanii akka rabbii keessan kadhattan ergaa isin biraan geenye kunoo ijoolleen daa'imni xixiqqishoon as jirtu tun namni wayin barbaada jee achumaan dhabamee bakka tana jira ijoolleen hin beeyne hagandi hin beeyne bakka kana bu'anii dhabamnee tattaa'u jirra jaanii ijoolleen teessan bakka jirtu ni beeytanii abbo dubbachuu illee hin danda'anii hin beeku waan akka bakka isaan jiranii ijoolleen. Ilmaan kafuuli jee kutee bakka inni godhe. Rabbumaatu nama dhaqqaba. Inni harka bal'aa qaba. Addunyaa dhumte ilmaan hiitooni bakkatti hafan. Duraa dhumuu hin beeynu gannee kun oluu hin beeynu wahuma keessa jirru hin qabnu. Dachiin isin golgolooytee bakki dhayitan bakki yaatan bakki itti dheessisan isin lafa takka hulluuqoo takka tanii achi baana jennu takkitti dhabne amma lubbuu if jibbinee guyyuma eeggatu jirra malee waan keessa jiru hin qabnu. Taantu taan daran gubbaan dhufti jara keenya yoonii fi itti fufne qaamni NGOdhaa qaamni harka bal'aa qabu kan qabeenya qabu qabeenya rabbi itti kenne NGOleen adda addaa namni miidiyaa adda addaa harkaa qabdan hundi keessan qaamni mootummaadhaa hanga danda'u dhiibee uummata kana kallattii banee bulchaan aanaa kanaa nuti ulaan teenya banaadha. Harka bal'ifannee isin eeggan waan dandeessaniin uummata keessan kana bira dhaabbadhaa nu wajjin beela tana dandamaa jechaadha. Ergaa dabarsaa kan turan reefuun tana dhageessanii jirtan. Ammaas irra deebinee isinitti himnee jirra. Mee bakka jirtanii namni hundinuu sosso'aadha. Dirqama ijoolleen biyya kana jirtuu fi biyya kana dhalattee fi ta bakka biraa jirtu bakka biraarraa kaatee ijoollee tanarraa sagalee biyya kanaa dhageessee nulleen bakka san itti hirmaachuu qabna jedhanii hirmaatan rabbi jazaa haa kafaluu fi ammarraa eegala ammaayis akka ergaan kun itti fufu isin jechaadha. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aan tana aanaa gammachiisa. Araddoota matadhaaf keessa gabbuunee araddaa 5 oltu akkana keessa jira. Nuti har'a bakka takkaa fi lama daawwannee yoo isin daawwachiifne bakkoonni dhayinee nuti hin dhaqqabin rahmata rabbiitiif fiigee waliin dhaqqabaa nulleen hanga dandeettii teenyaa keessa fiinee isin garsiifnee isin daawwachiifnaa uummata keenya rakkoo uummata keenyaa kana hubattanii rabbiis kadhattanii fi waan qabdan akka dirmattaniif jechaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kanarratti wanni qabatamaan gaasheenii keenya harkaa jiran maal jaan haalli gaa duraan achirraa hoggaanii fi nu himaa turan. Siree qalloo namni akka obboleettii achirraa qaba nama bulchuu turan jechuun isin himu. Waan jechuu turre meeshee wanni agarte wanni dhageessanii fi agartan garaagarummaan isaa maali? Bismillahirrahmanirrahim. Wallaahi dhumatti waan nama rifachiisu hedduu haasa'ullee na jabaata garuu lafa tan miidiyaan agarsiisu jira. Wallaahi waan hin jedhu na wallaalchisee. Wallaahi rooba rahmataa rabbi haa kennuuf. Rabbumaan nama furaa. Rabbi rooba irratti nu haa galchu. Rooba rahmataa rabbi nu haa kennu. Obboleeyyan keenya warra arjoomillee yaada muraada rabbi haa guutuuf. Yaada muraada rabbi haa guutuuf. Yaada muraada rabbi haa guutuuf. اللهم اسقنا. آمين. اللهم اغثنا. آمين. اللهم جللنا سحابا. آمين. كثيفا. آمين. دلوكا. آمين. قطقطا. سجلا. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. اللهم اسق عبادك. آمين. وهب بهائمك. آمين. وانشر رحمتك. آمين. وحي بلدك الميت. آمين. روب رحمة ربنا واخن. آمين. والله نمني إجان نغرتن ربين سلانو أرقا نمني ميديا خنرا نلالو جرتن نمني غرتيغا حقو رحمة ولي قول ربي اللي رحمة نما قدا أمتا خنا خنا في خبك براجو برقا رمتو نانو أدى أدى هندر أغاها جرا نموني ركته جرا نمني من فوق خيسة تيسن خمخينا موديلا أوفتن كالدنيا هارا إجان نغرتن ربين سلانو أرقاتي yeroo gabaabaaf dafa harka laadhaan isiniin ja'a warri miidiyaa kanarra qilleensa kana nu arku jirtan harka keessan laadhaa rabbi harka isinitti haa laatu ammoo rabbiin nama furaa rabbi nu haa furu rabbi nu haa furu yaa rabbi nu furi yaa rabbi nu obaas yaa rabbi nu obaas obboleeyyan keenya warra harka laatee ummata kana gargaarsa gartee asitti ergees gargaarsi isaanii as dhaqqabee jira kunoo dirree biyyee diimtuu tana keessa rabbi isaanaa milkeessu rabbi isaanaa milkeessu yaada muraada rabbi nu haa guutu hanganarra wanni hin jiru jirtu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قويا أرانتنا قويا خد عفوري باتي خد لما برقم لما في خد عفوري قدنا أرجع لتا أنا جنبتشيس أردا واجو ديما خيستي أرجمنا يجور. قويا خنا خيستي حواسني بلان أردا واجو ديما دا من قدوم بيا شيكوتين حاون شمرن درجون هند بهج عسى أرداتس دبلته نسمة جتشور. Isaan kana laaluu fi daawwatuu fi sadarkaa godinatti itti gaafatamaan dura taa'aa ulamaa'ii fi du'aata godina Harargee Lixaatii fi akkasumas barsiisaa majlisa guddaa sheeyni keenya Sheekh Abdallah Ibrahim Jaalootis ni argaman Ustaaz Haydariis dura taa'aan dhimma Islaamaa aanaa gammachiisis akkasumas Sheekh Ahmadis ni jiran. Kana malees gaa munshida beekamaa Sheekh Najjaas Ustaaz Najjaashis keessatti argaman akkasumas nutis filamtoota aanaa kanaa kan tahe as keessatti argamna. Bulchaan aanaa gammachiisis bulchaan bulchiinsa aanaa gammachiis obbo Najjaash eenyu obbo Nagaash Tolosaatis nu keessatti argaman. Egaa ijoolleen horteen biyya tanaa hiriyoota isaaniitii wajjin yeroo isaan hirmaannaa godhanii deeggarsa kana fidan isaan saniif ergaa dabarsuu fi gammachuutti dhagahame kan isinii ibsu bulchaa bulchiinsa aanaa gammachiis obboleessa keenya kabajamaa fi jaalatamaa Nagaash Toloshaa falyatafaddal mashkuuran. Tole galatoomaa uummanni aanaa keenyaa hundi rakkinaa fi gadadoo uummata keenyaa bartanii rakkina har'a gogiinsa wal qabatee uummanni keenya kan rakkate laaltanii uummata kana keessa uumamne otoo nu ijirru uummanni keenya nu biratti miidhamu jettanii otoo nu ijirru uummanni keenya hin kadhatu jettanii otoo nuti jirru uummanni keenya beelahee hulaa cufatee manaan bahu jettanii gargaarsi sun nu gootan karaa abbootii amantaa kabajamoo jaalatamoo ta'an hundaan nu ergitan nu gahee jira amaanaa nu kennitan kintaala midhaan gargaarsaa kintaala 440 kan guyyaa har'aa yeroo jalqabaatiif nu gumaachitan kabaja guddaan ulfina guddaan isinirraa qeeballee jira. Waan isinirraa qeeballe amaanaa guddaan uummata kana biraan geenye. Araddaa 5 ol nama 25,000 oltu nu harkatti rakkatee jira. Ammallee kun jalqaba itti aanullee akka nu cinaa dhaabattan abdiin qaba. Kan nu kennitan immoo amaanan isinirraa fudhanne kabajaa fi ulfina isinii qabna. Hanga isin nu gootanii olitti rabbiin barakaa fi rabbiin kennaa isaatiin isinillee Qayee keessan, mana keessan, ilmaan keessan, duniyaa keessan hunda haa Rabbiin guutu. Ta hundaa olii ka dachii odoo hin taane ka samiiti. Rabbiin rahmata isaatiin Rabbiin nama jannataa isin haa godhu. Rabbiin milkaa'ina isin haa kennu isin jenna. Ulfaadhaa, kabajamaa, kabaja guddaa isin qabna isin jenna. Galatooma. Jira fayyaa godina Harargee Lixaa obbo kabajamoo Ahmeddiin ergaa gabaabaa fi gammachuu itti dhagahame asumaan isiniif dabarsa. Tolee, akkuma shayni keenya Shee Mahammad Nuur kaasaa ture, sagantaa guyyaa har'aan tanaa kanarratti hawaasa aanaa Gammachiis araddaa Matadaab dirree saddeetaa, araddaa Matadaab Waacuu Diimaa fi saddeetas haala uummanni keessa jiruu fi gaafii gama mootummaan jirus uummata bakka buune kana sagalee taanee fi caffee irrattis paarlaamaa irrattis gaafii gaafachaa fi turre. Gaafii sanii fi ta yeroo duraa gaafachaa turre maalirra jirti waan jiruu fi deebisaa maaltu harkachaa jira waan jiruu fi haala qabatamaa ammaa rakkoo hamaa ta'ee jiru immoo hongeen uummata kana harkaa qabdu kun rakkoo maalii keessa uummanni kun jira, wanni oomishatan, wanni qotataa jiran lafarratti maal fakkaata, beeylanni isaanii maal fakkaata waan jedhus uummata wajjin ilaaluudhaaf araddoota keessa deemnee ooyiroota isaanii ilaalaa turre. Wanni qabatamaan as jiru hongeen dhugumatti akka godinaatitti yoo ilaallu araddoota godina keenyaa, aanota godina keenyaa keessa araddoota gammoojjiidha. Oomishni lafarraa akka hin jirree fi beeylanni illeen akka rakkoodhaaf saaxilamaa jiru hubachuudha qabnaa jechuudha. Har'a dhalattoonni aanaa Gammachiis naannoo kana seenaa dalagan jennee ilaalla dhugaa dubbachuuf. Akkuma reefu ustaazni keenya achi kaasaa ture, yeroo dabre uummanni Harargeedhaa asii waa walitti qabee gammoojjii Booranaa, gammoojjii Baalee sheekkan keenya waa sinqii uummata keenya lubbuudhaa fi beeyladaa isaanii akka jalaa miidhamneef deeggarsa walii taasisaa ture. Mootummaa cinatti hawaasni wal deeggaruun aadaadha jechuudha. Oromoon duruma qaba wal deeggaruu. Walii tumsuun hawaasa keenya biratti aadaa ta'ee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Har'a yeroo jalqabaatiif akkuma bulchaan aanaa obbo Nagaash kaasaa turan midhaan nyaataa kintaala 440 aanaa kana seenuusaa nus akka bakka bu'oota uummataatitti agarree jirra. Amaanaan isin gochaa jirtan gara ustaazota keenyaatiin uummata bira dhaqqabuusaa isiniif ibsuu barbaannaa jechuudha. Har'arra dhaabbannee hongeen tun ni jalqabde malee ganaadha. Hongee tana waliin taanee rabbitti kadhachaa raamata walii godhaadha. Yoo ka dandamannu taate malee garaa walitti jabaachuudhaan rakkoo biraatiif kan wal saaxilu waan ta'uuf hanga danda'utti namni beeylada isaatillee ani dhaamsaan dabarsuu barbaada akka bakka bu'aa uummataatitti illee. Namni beeylada qabu beeylada har'a naa qaalu itti boruu naa qaalu boruun tursiisa jechaadha. Yoo hongeen jabaachaa ka deemu taate bakka itti beeylada sanii geessu hin qabaanne gurguratee waan takkarra oolfachuudha qaba. Osoo isii irra qishtee rakkoo biraatiif jalaan oolu jechuudha. Kaan akka mootummaattis mootummaan dhugaa dubbachuuf sochii bal'aa taasisaati jira. Gargaarsa mootummaa biratti immoo gargaarsi har'a dhalattootni aanaa Gammachiis walii taasisaa jiru kun addaan cituu danda'uun irra hin jiraatu waan jiru kaasuun barbaada. Wal deeggaruu danda'uutu nurra jiraata. Namoota bebbeekamoo godina keenyaa alaatis harka wal bira kaachaa ture, namoonni adda addaa wal deeggaraa ture, godina biras deeggaramaa ture, Harargee Bahaatis, Baales, Boorannis deeggaramaa ture. Har'a immoo Harargee Lixas carraa ta'e aanonni har'a gammoojjii ta'an kun deeggarsa, araddoonni gammoojjii ta'an kun deeggarsa waan barbaaduuf wal cinaa dhaabbachuun aadaa godhachuu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf tumsi isin taasiftan cimee itti fufuu danda'uudha qaba. Uummanni araddaa kanaatii fi bulchiinsi aanaa kanaa waan gubbaa gad dhufu san akkaatuma namni keenya walirra rakkoo qabu san giddugala godhatee gargaarsi namaa yaa'u dhuguma dubbachuudhaaf nama hunda waliin gahu garuu akka walirra rakkoo qabnuun wal beeyna waan ta'eef waliif dursa kennuudhaan ani irra waan hin edana nyaadhuun hin qabajee ka edana waan nyaatu hin qabne saniif dabarsee wal cinaa dhaabbachuudha qabnaa dhaamsa jiru dabarsuun barbaada. Waan deeggarsa gochaa jirtaniif baay'ee ulfaadhaa galatoomaa isinitti haa baratu jechuu barbaada. Allahu Akbar. Egaa dhumarratti anis wannin dhaammadhu ustaazota keenya warreen gammoojjii tana keessa aduu tana keessa dirqama keessan ba'attan jechuudha. Dirqama keessan ba'atuudhaa dhuftan. Ustaaz Najjaashii fi akkasumas Ustaaz Haydar Sheekha keenya Sheekh Abdallaa fi Sheekh Ahmed itti gaafatamaa dhimma Islaamaa aanaa Gammachiis hundinuu galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Kana malee miti, obboleeyyan keenya hedduun nurraa hafe, kan akka Sheekh Amiin Ibroo, kan akka Ustaaz Abdurrahmaan, Injinar Abdurrahmaan Hussein fi kanneen birootiis gammoojjii tana keessa deemanii daawwataa turanii, waraabaa turanii, miidiyaan uummata keenyaaf sagalee taatan hundinuu galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Dabalataan dhumarratti jechuudha, ammallee jechuudha, aanaan Gammachiis dhugumatti aanaa rakkooleen jiraatuu baattu keessaa araddaan shan burqaa dhintuutii wanni adda isii godhu hin jiru jechuudha. Qaraan akkasit dhaabbatu jira, biqilli tokko kamayre hin jiru, addunyaan dhumtee jirti. Garuu wanni isii burqaa dhintuutiin adda godhu, burqaan dhintuu aanaa guutuu hoggaa ta'u, kun immoo aanaa Gammachiis keessaa araddoonni biraa karaa qunnee karaa baddaadhaa sun biqillii fi wanti jiraa bareedaadha jechuudha. Hoggaa gammoojjii tana gad dhufte, gammoojjiin tun burqaa dhintuurraa wanni adda isii taasise hin jiru. Yoogaa araddaan maaliif hin heddummaatinii taateen ala, araddaan shanan tun biqilli takka hin magarre, horiin dhumee jira, qaraan dhadhaabbatu jira, waan ija teenyaan agarre jechuudha. Kan kaameraa kanaan yoo ka qaraasa waraabu taate isinii dabarsuu danda'an jechuudha. Kanaaf joolleen dhugumatti an hoggan laalu, gargaarsi kun waa gargaarsa mootummallee miti. Kuni gargaarsuma rabbiiti jechuudha. Maaliif yoo jenne, bakki hundi u'uu jettee kara fiigu jirti. Laakiin rabbiin idduma tanaa isinii dirmatee, joollee teeysan ta'asit dhalatte rabbi sababa godhee, nulleefitti ida'anii, sheekotiifitti ida'anii, saahibban isaanii ka asittin dhalatin, kan biyya biraa ka Harargeef Harargeen tahin, ardii jirtu Ameerikaa fi Awurooppaa fi Keeniyaaf bakka hundaa hirmaachisanii, har'aan tana yeroo jalqabaatiif kintaala 440 erguun keeysan gargaarsa dhugumatti ergamuu qabuu fi dhugumatti biyya kadhataa rabbii keessa jirtu dhufe je'eetii yaade jechuudha. Maaliif jennaan, xiyyeeffannaan mootummaa godinaalleen kan jiru aanaalee lamaan gurguddoo baay'inaan miidhame sani. Idduma tanatti immoo araddaan shanan tun beelaan rakkoo hamaarra jirti. Kanaaf baga rabbiin isin agarsiisee, dirmannaa rabbiiti. Ammallee insha Allah duumeysi ammaahuu dhufee jira. Ni rooba jennee yaadna iznii rabbiitiin. Kanaaf gargaarsitti aanu shanyii isaan facaafatanillee waliin insha Allah gargaarsa taha. Hedduu isin jaalanna, hedduu isinirraa gammanne. Ulamaa'in du'aa'ii gootaniis, warreen maallaqa keessan 100,000, 10,000, 100n mobile bankingiin dabarsitaniis, jazaan keessan akhiratti firdoosii haa ta'u, duniyaa irratti immoo riskii bal'oodhaan ilmaan keessan irraa rabbiin isin haa gammachiisuu isiniin jenna. Warra ammallee obboleeyyan isaa bira dhaabbatee ifii quufee ka obboleessa isaa miidhamu osoo hin tahin kan cinaa dhaabbatu rabbi isin haa godhu jenna. Ammallee caasaa araddaa tana bulchituu fi aanaa kana bulchu hunda, deeggarsa isaan nuu godhan, nu cinaa dhaabbatan, akka ijoolleen teenya barbaaddetti abbootii amantaatii wajjiin, ulamaa'iidhaa wajjiin gabbu'aa calalaa akka barbaaddanii rakkataa biraan gahaa, isin cina jirra jedhanii qaamaanis nu wajji dhufanii, makiinaa isaaniitis makiinaa meeqaan nu deeggaranii hanga asin nu wajji deemuudhaaf, isaanillee hedduu ulfaadhaa. Ummata keeysaniif quuqamtanii halkanii guyyaa dalaguudhaaf rabbi jazaa isinii haa kafalu isiniin jenna. Rakkoo tana rabbi nurraa haa kaasu. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haqa ilmaan keenya jechuudha. Obboleeyyan keenya, ilmaan keenya. Imaana irraa garagalu wanni tu waan ulaa samiidhaa namarraa cufu. Eegana ollatti hamtuu yaaduudha jenna. Ollaan kun ollatti hamtuu yaaduu hogguu jennu laata maaliin ibsidame? Akkamitti ilaalla? Ollaan ollatti hamtuu dalaguudha. Daangaatti dhiibuudha. Halafaa qe'ee wajjin ta'an mana jireenyaa kana daangaa walitti dhiibuudha. Ergisaa wal dhoorkatuudha. Soogiddaa fi barbaree wal dhoorkatuudha. Bishaan wal dhoorkatuudha. Osoo warri kun bishaan gurraacha malee waan nyaatan hin qabanii beekanii, wal biratti osoo manni kun agabuu jiru nyaatanii wal biratti dhuganii buluudha. Ijoolleedhaa fi dubartii ollatti qaceelchuudha. Qeerransa kottee hin qabne. Nama malee takka qeerransaa niitii nama gallakkisu. Karaa lagaatti isii dhukkee nama kaasa. Karaa magaalaatti isii dhukkee nama kaasa. Ganda keessatti isii dhukkee nama kaasa. Ilmaaniif jala hiriirsiti. Dubartii namatti qajeelchanii ollaa azaa kaa'u. Waan durarra ta boodaa irra guddoo jechuumaa fi usa malee bara siis warra keetis irraa dhorkuun dadhabu namtichi. Niitii teessanis namarraa qabadha. Ilmaan keessanis namarraa qabadha. Horii keessanis namarraa qabadha. Karaa namatti hin cufina. Karaa hin dhiphisina. Wanni kun hundinuu dilii maasiyaa hulaa samiidhaa namatti gartee cufturraa jechuudha. Ollatti. Eeganaa rahimaa gartee muruudha. Mee firoomni eessa jira? Abbaan kan kee laffa'ee dur asii gooroo gad miidhagaa bu'e fadis bu'e. Asii carcar bookee firooma wal iyyaafatuun rahimummaa wal maxxanfatuun eessa jirti? Asittuu humuree wal fixe fira wal hin beeku adaadaa fi haboo eessume indooyyee wal hin beeku asumatti gabaabbatee gandatti galee asumaa ishira tatabas. Rabbii biyya tanaatiin inni asumaa gartee gaawaa fedhu samii wajji bula, fedhu dachii wajjiin bula, fedhu Ameerika bula, fedhu gartee Maqdashoo tana bula, fedhu Bahara bula, karaa marti isaa banaa kan ta'e fira muru, fira iyyaafatuu dhiisuudha, wal gaafatuu dhiisuudha, rahimummaa wal maxxanfatuu dhiisuudha. Kun hundi hin jiru. Wanni tun maasiyaadha. Takkaa hulaa samii waan namatti cufurraa. Eeganaa wanni hulaa samii namatti gara keenya waan lakkoofsa hin qabne falnatu bilallaa gara rabbii haa deebinu. Akka hulaan samii nuuf banamu rabbiin bara rahmata kana rooba kana jechuudha. Wallaahi nuuf jecha rooba malee osoo waa takka illee roobuu baatee isarraa wanni irra ta'an jira. Laakiin nuuf jecha rooba rabbi nuuf jecha rahmata godha malee roobuu baatu wanni isarraa irratu hin jiru. Tuni mootummaa isaati. Rahmata isaatiitu ga'a. Dallansuu gartee teenya hundarra kutee nuuf rooba jechuu rabbiin. ولا سمي ربنا وهابا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم جللنا صحابا كثيفا كثيفا دلوقا دقوقا تمطرنا منه رزاقا رزقا سجلا يا رب العالمين. اللهم سيبا نافعا، اللهم سيبا نافعا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا الله. اللهم اسق عبادك وبهائمك واحي بلدك الميت يا رب العالمين. اللهم انك كنت غفارا وأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله يا خنا جنة كما قرتيغا شيكان كينيتي سندبرسنا شيكان كين يكون هنا وهدو لفه إنسان ورمعانا جمجيسي وبليز خينيا نجاشلين jiraataa dirree dhawaati. Laakiin dhalataa harargee dhihaatii aanuma habroodhaa kana nama biyya tanaati innillee. Hogguunii fi rakkina uummata kana laalla ja'anii namni gaa bakka irraa ba'e takka waa wanti hin jiru fardeeffateeti osoo wal faana waan silaa fudhatanii manaa ba'aniin hin fudhatini hatattamaan jara kanatti dhufe shayni silaa keessanii kunoo ganduma kana Sheekh Ibrahim Jaalu ni beeytanii inni kunis warra waleessumatti dhalate Heedarus Sheekh Abdurrahmaan Muusaa jedhama. Abbaan isaa nama alimaa nama guddaa dalaga waleensoo keessatti barsiisaa majlisaa ture. Akkasitti isaanillee warruma waleensooti. Isaanis kunoo jira buusa gonofaati. Yoo kuntaala 20-30 harkatee namni duudaan galee miskiina ganda isaa hawaa takka hin nyaatu hin qabne hangas takkaa kartutti deemutti namni calja'uu ture rakkoon sun duuba deebinee astaghfirullah jechuudha feetii beeka. Toobachuu feesisa. Yoo namni kun kuulii wal olfatee wal dalaysiifatee wal akaafisisee hurkaa sana walii kafalu baates horii wal eeysisee yoo fi walii kafalu baates gaala wal eeysisee walii kafalu baates miidhaan sun gama boodaa jazaan isii waan akkanaatiin nama deebi'uudha malti. Wanni akkanaa kun dura wannumma rabbiin wanni isin tuqutuun sababaa dilii teessaniitiin malee wanni isin tuqu takka illee nu hin jirtu waan jee jiruuf ulaa mana ulaan seenan jaanii akkuma qaamonni bulchiinsaa ergaa dabarsaa turan nuti har'a qaamni bulchiinsaa wajjin taanee wal harkaa fuudhinsa goonee qaama asitti calalamee waan jee hanqa bira gahuu qabu san biraan gahuudhaaf ijoolleen teessan taasii baate talalattee isin keessaa ol kutte feetuu gama bararti feetuu finfinnee tana keessa galti ummanni keenya sun dirqama nurraa qabanii jaanii lallaba nuti sooshaal miidiyaa gubbaan lallabneen rabbiin waasaappii gubbatti isaa wali jaarsee arra waan qaban xiqqoo qaban wali buusanii dirqama ilmaanummaa san asit dhalanne aanaa keenya kana dirqama bahuudha qabna jaanii waan kana hojjetanii isaaniifis du'aa ni godhan Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim itti gaafatamaan du'aataa fi Mahammad kan godina arga isaanii jiru dura Sheekh Ahmad Muhammad itti gaafatamaa majliisaa aanaa gammachiis dhimma itti gaafatamaa dhimma islaamaa jechuudha. Isaantu jira isaan ergaa qaban dabarsanii ergasii sheeyini keenya akka nuti godinatti amma warri godinaallee Sheekh Muhammad Abdurrahman akkasuma barreessaan dhimma islaama godinaa Muhammad Diinoo dhufuudhaaf isaanii karaa bu'ee barsiisaan madarasaa tokko rabbi rahmataa godhuu fi Sheekh Ahmad tokko duniyaa irraa deeme sababa saniiti halkanuma keessa akhirame sababa sanii isaanillee nafan bakka isaaniitillee buunee dhufne itti gaafatamaa dhimma islaama godinaa argaletaa Sheekh Muhammad Abdurrahman jechuudha. Irraa gad dhufan paartii fi bulchiinsa aanaa gammachiis baga iddoo kanatti ummata kana keessatti gabbuunee qaamaan nuti hundi bakka takka wal agarre jennaani rakkoo tana sababa faana keenya godhee rabbiin rooba ijoollee kabiyyuu rabbi haa taa'isu. Amiin. Kallattiin wanni ilmi namaa namaa godhu amma dirqama lammummaa bahachuudha malee sadaqaa isin sadaqachuudhaa miti. Har'a uummanni kun uummata sadaqaa kan uummata beelaa beela baasu malee uummata sadaqaa fudhatee harka namaa eeggatee biddeena nama nyaatu biddeenni isaanii sheeri ture. Darasaan biyya kanatti gaafa Sheekh Suleymaan irraa qabi darasaan Quraana irraa takkaa biyya kana fagaatteen beeytu biyya Quraanaan akkasitti turte san rakkoon gariin tanuma nuti amma akka reefu kaasan nuti walitti finneetu. Abdul Majid. Rahmanni Rabbii san keessatti bal'aa. Haqa kana dalagaa kintaala 400 isba lama asii buufne kanaaf barhamoo fi kaasee fi matadhaabiif bu'aa jawaachuudhaaf bu'aa ati garuu amaanaa si kenname abbaa biraan gahe nama qofa otoo hin taane mootummaa qofa otoo hin taane kan Rabbiin irraa si gaafatu. Akka bulchaan. Irratti haa roobu. Barakaa dachii si haa baasu. Nabii si haa buusu. Aboo bulchaa asiitii mi ol si haa dabarsu. Kuufa biyya si haa deebisu. Horii du'ees Rabbi si haa kafalu. Qabeelee si haa quubsu. Aboo har'a booda midhaan isinirraa fe'uu malee isinii gaffe'uu Rabbi nuun hin fedhin. Warra tasaabiin isiniifis yoo danda'in ha tasaabiin isinirraa fe'atu Rabbi nu haa godhu. Yakki subhaana rabbika. Galatoomaa. Jara keenya baga wal garree ni gammanne. Garaan keessan beela ta'uu dhageenye fuulli keessan ammoo ifaadha. Akkanuma Rabbi isin haa ibsu. Waan bakka biratti hin arkin taasittiin harkee taasitti arkeen isin himu. Bakka biratti tan arkin taasitti garre. Takka hawaasa akkanaa kana agarre hawaasni wal dhoysuu fi wal maal jechuu fi kana agarre namni hundallee jechuu baannu waan hawaasni waliin naqamaa na fakkaatan hoggaan akkanatti isin laalu Rabbi walitti gad isin haa naqu. Qalbii teessan takka haa godhu. Ta biraa immoo bulchiinsumaa'u hayyawumarraa harkachuu nuuf itti nama gooti dhugaa feetanii bakka garitti. Amma asitti aboo Rabbi ja'a nuu koottaa uummataan nu rakkate nu gargaara. Hawaasa kana waliin tajaajilla. Nuti bakka buune maleedha ka je'u gartee kana bulchiinsi agarre. Waan kana Rabbi isin haa dhiisu. Rabbi isin haa dhiisu. Akkana isin keessa haa baasu. Kabaree if bira dabree gartee biyya fayyadu Rabbi isin haa godhu. Akkas Rabbi isin haa godhu. Waliin isin haa deemu. Rabbi isin haa milkeessu. Akkanuuf guddatu diin Islaamaa kuni. Qotaa jarraa kadhaa jannata isaanii. Yaa Rabbi if gahee uumatti haajamne. Gabricha keetii haajamuun lakkifne. Siinin gargaarfadhaa akkaan hin salphanne. Kophaa ganna dhiiftee akkanarraan hafne. Yaada kooni beeytaa muraadaan naaf gahe. Kan dhugaa dubbatu arraba naaf ta'e. Ati naan qaceele karaarra na kaaye. Rahmata kee bal'aa keessaa naan dhabini. Akkanuuf guddatu diin Islaamaa kuni. Qotaa jarraa kadhaa jannata jazaanii. Lammii tantoo kottu siin baana. Lammii tantoo kottu siin baana. Anaaf si malee walii aana. Waliif naana. Anaaf si malee walii aana. Waliif naana. Yaa ilmoo bochuu garaa beelarraa rakkadheen beeku waan itti jira. Ilmaan hedduutu beela waa jira. Qabeenyi keenya me'eessa jira. Beelan baasin ilmaan kanarraa ishiisinarraa. Yaa lammii tantoo kottu siin baana. Lammii tantoo kottu siin baana. Anaaf si malee walii aana. Walii naana. Lammii fintumsaa waan qabuun gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa walii laasa. Deebisaa qubsiisaa. Rabbi isin haa jaaru. Amiin. Rooba Rabbi isin haa deemu. Amiin. Waan isin keessa jiru laal isin leelif keessaa baasaa qotaadha. Wooma takkaatu Rabbi wajji wal isin dhorke beeka. Sana immoo nu haalaalaa dhufe kanaa miti. Warra aanaa dhufe illee miti. Warra araddaa biraatti illee dhufe miti. Isiniitu beeka. Waan isin keessa jiru manguddoo walii gala. Rabbii keenya hunoo tana duraanuu beekne ja'aati. Ofirraa muraa waan Rabbi wajji isin dhorke ofirraa sirreessa. Akkasi namni uumaa namaan godhu namattuun iyyinu Rabbitti iyyina. Waan gara namaa silaatti jirra nuutu isinii lallaba isin ta Rabbiin irraan fitina. Billahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.